Jedhaa yaakaati. Carqiin arga carqii namaa baattee kan deemtu. Waaqayyo naqee kadhachiisaaf jettee hoyyaa nama baattee kan dhufte as keerta. Laaluu rabajiyaas. Harmee kee miti amaatii kee. Amaatii kooti. Fayyuu hin danda'an ciisanii jiru. Akimiin fuudhaa galaatti waan barbaadanii gootaniittu. Hennaan qoy geessuurra carqii kanan fuudhee dhaqaa itti. Amaatiin kee ganaa waggaa 5 jiraatti. Ameen. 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 Kottu. Maayizarii kee qaalluutu ajjeesuuf jedha. Warra qaalluu qabdi. Kanuma dhattee itti dirta dafqa koo irra irtaa waraabessa ja'a kee ba'a. Isa boodan fayyiti. Gooftaan daa'ima baay'ee dhukkubsataa jirtu na agarsiisa. Warri daa'ima kanaa achi as ba'a. Kan kee miti yaa? Ilaa ishee sana. Mataatu har'a galgala xaaxaanaan jira Waaqayyo. Ani mataa kee waan jiru hin beeku. Mataatu mataa nama sadii ba'a ta'e. Kottu ol ba'i. Iji sitti hin jiru. Irra galagalee jira. Iji hin jiru mataan dhiitaa. Ijaawo adhufu iji yoo ijaawo si barbaadaan jira ol ba'ee. Yes. Mataan kun xaaxa'uudhaaf jedhe akimiin fala dhaban. Hin baqassina jennaanis fala dhabe. Bishaantu keessa guutee jira. Akimimatti geessitee qoricha tokkotti laatanii keessaa fanaddaa har'aa booda nagaa galanaan jedha Yesuus. Ciao. Nama madaa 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 madaadhaan jirtu. Didee madaa qusulii haallee sa'u. Baay'een gadda. Eessaa dhufte ati? Kana booda nama baqattaati. Fayyaa kee ajaa. Sababni isaa karaa kintaaroktii keetii waan gadheen argaa jira. Kaanserii ta'ee si madaa'ee jira. Gassi ba'ee si dhiita'ee jira. Si guba nam sobe. Sirruma. Si dhiigaa jira. Har'a garuu amma sirraa mura. Yesuus. Yesuus Yesuus. Gad ciibsi. Abbaa warraa keessa jira. Gosa namicho. Mucaatti kenni isatti. Harma kee kaanserii qaba. Ol baasi. Kaanseriidha. Yes. Hodhameera naan jedha Yesuus. Ciao. Haleluuyaa. Kottu namicho. Eessaa dhufte? Maali? Bu'aa dhufte ati? Ati manaa kee duudhaaf jetti. Waan hundumtu qophaa'eera. Amma fira biratti gattee dhufte. Namatu si erge. Yoo duutees yoo jiraattees ati manaa kee achi dhaqii siin jedhan. Hakimiin hin danda'u. Hin danda'u. Kottu. Hundaara isheedha. Wayyaa isheeti kun. Kun wayyaa gaafa sargiiti. Akka itti nattaasoftu hin ammati. Ati manaa kee achiin duute taanaan biyyatti hin galtu ati. Hin galu yookiin of ajjeesaa yookiin nan bada malee biyyatti hin galu jetta. Garaa isheetu dhiita. Raammootu garaa guute. Amma hin naqa Yesuus. Qaaleen bichaa laak. Sagalee kee bichaa ergi naa'oon koo hin fayyaa. Haadha quufiire. Hin fudhanne isin hin fudhanne isin. Haadha quufiire. Namicho. Torban irraa fiddee dhuftaa keessaa dhangalaaseera Yesuus. Qabi qabi qabi. Duddarra waayitu jira. Kottu. Duddi kun akimitti geessaniittu. Duddi kun garaagaraa fi afaan banee. Yes. Kunoo afaan banee jira. Saba kanaaf daa'imni kun taa'uu dadhabdeetti. Waayuu gochuu dadhabdeetti. Duuteetti. Sababni kun duddi ta'uuf garaadhaan ciifti. Duddi afaan banee jira yoo ta'e. Ani immoo si kadhadheera. Amma dhiiga yes. Duddicha hodheera naan jedha. Kaa'i lafa. Teessisi. Namni 19 yeroo daa'imni 10 teessu iddoon taa'umsaa sii argameera. Jiraataadha jedha. Har'aa kaasee daa'imni kee deemuun bishaan sii buusuun barachuun kennameeraaf. Akimiin diiskii si dhukkuba kan siin jette diiskii bashitanya ante qaisa uyye na. Akimiin maal siin jette? Dhugaadha. Dhugaadha. Duddi kee cabaa diskiidha. Eeyyee. Hojii hojjechuu hin dandeessu. Hin danda'u gajjechuu. Gajjettee sagaraa taa'uu hin dandeessu. Taa'u. Caammaa kadhachuu hin dandeessu. Ni dadhabu. Amma hin dhufa. Dudda fayyaatu galaa lafee haaraan fayyadameera. Yes! Yesuus jedha namni sadii. Naafis naaf argame jedha. Ameen. Ofirra gattaa. Dandeessee? Taa'eera. Yaa. Waanan jedhee waanan dhiisu wallaale olmaa keetu baay'ee narra caale didee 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 keessi koo hiixata kanaaf jedheen sii fidee gaalata oo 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 namicho masaraa caammaa keetti gad jedhii hiikkadhu. Dandeera. Waaqa. Waggaa 3 ni hidhadhu. Hin hidhattu gad jettee? Ni hidhadhu. Hidhatte kam? Ganaa muka barbaade gaafa namni caammaan kee hiikkataa dhadhu ataa'uun jedha beekaa namaan. Gaafa katamaa keessaa namni argu. Amma hiikkadhu. Idirree gama warri gama naasi galata fidanii haa dhufan ammasi. Taadabaalamu innan kommoo tolee farseen irraa galaa jennaan natti caale amma amma gaarummaa keen hima ijummaa keen himayee si wajjin adeeme maafan shakkamaa gaarummaa keen hima ijummaa keen hima si wajjin adeeme maafan shakkamaa. Waanan jedhee waanan dhiisu wallaale olmaa keetu baay'ee narra caale didee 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 keessi koo miixata kanaaf jedheen sii fidee gaalata oo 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 ciao. Maayitsaan bashitanya yookiin gadameessi kee kan si dhukkubu nan hiisiisin fayyuun fayyisuun kan Waaqayyooti ana jedhii kottu. Ila yeroo jettu gad dhufu. Yoo muratte malee xiqqaadha carraan isaa qorichaaf fayyuudhaaf naan jedhan akimii deddeebi'eetu. Yeroo qufaatullee si darbata gadi. Baqqa'ee dhiitaadha bar baay'ee na dhukkubumnaa qofa'uu hin danda'u kofluu hin danda'u inna ji'a ji'aan na xabaasamu ji'a ji'aan. Yeroo waa lafaa fuutu immoo waan guddaa gas gasii waan Natti dhaga'amayee bakka gad nu ba'a. Yoo qofa'ullee Kan ammoo maayitsanii kee murtee obaafte malee fayyuu hin dandeessu jedhan. Utuu maqasiin tokko sitti hin bu'in si keessaa muree mucaa ilmaa si baachisa Yesuus. Akimi deemtee kan beektu kottu. Maal siin jedhan? Ishee. Maal si godha? Maal si godha? Kujaa. Maal si godha? Maal? Ilaala. Qoricha kana mana warra wannoo ilaaltuutu itti laata. Daa'ima kee obaasii. Daa'imni kee kanaan fayyuu hin dandeessu. Akka isheen duutu isaan beeku. Ati gowwaadhaa dhattee kana birriidhaan bitattee obaasii jedhan. Hin sodaatte ati immoo. Ani daa'ima kun garuma kee shakke. Maa inni kun jettee ma shakkite? Na sodaadhe obaasuu. Yaa? Na sodaadhe. Eeyyee. Daa'imni kee isa isheen miillaan deemtee taphattu miniim. Akka isheen duutuuf sii kennan. Ol baay'ati. Ani qoricha no baasu daa'imni garuu hin deemti. Dhaabadhu. Abbaate. Dafi caraan. Hiiba keessa. Hey. Hiiba keessa caraan. Fiig fiiba keessa. Achi fuudhiyaan achi dabarsi. Na ilaalaa jirtu. Gadhiisi gadhiisi. Biyyi jiru illee kabaji jiru Waaqayyoodha. Riiboon qotanii gadi fageessanii gadi fageessanii hin jettu ati. Warri boolla qotanii gadi fageessanii gaduma gaduma gadi fageessanii abbaa mul'ataatiin du'eera jedhanii sobduutu uffata isaa dhiigaan makee malee dhiigaan makee malee abbaa mul'ataa kennaan sadi malee maal akkamittiin awwaalamna sichi biyyoota barbaadamna maal akkamittiin awwaalamna addunyaa guutuun barbaadamna. Jaarsi keessa jira. Maal ta'e ulfi? Kottu. Jaarsi keessa jira. Mana jira? Kottu. Yoom ulfooftanii? Jaarsi keessa jira. Nuftu haa? Ijoollee afurtus jalaa du'e. Sirriidha. Shanaffaadha kun. Ammas irraa ba'uuf torban sadii tafe. Inni moollanaan ba'u. Hin dhalataa hammattanii dhuftu. Ameen. Kan kee mana keessa hin dhumne miti yaa? Galgala galgala si dhukkuba. Galgala baay'ee na dhukkuba. Bakka akkasuma amaluma isaati. Fud fud qabi qabi jawwee keera kan dhiiga daa'imaa nyaatu. Fud geessi achi. Jira Waaqayyo jedha ayyaati. Daa'imni kee mini daa'imni kee kun mataa isaa kanatu gaagura keera. Mormi isaa gadi fayyaadha mataan isaa gaagura kee attan arga. Ga'ama mucaan kee kun mataa sirrii baatee hin jiru. Kanaa gadi isaatu noormaalii nama malee mataan isaa sirrii miti. Mucaan kun fayyee nama ta'e akkasitti hin deemu. Mataa akka godheedhuma hafa. Carraa ka'ee deemu immoo hin qabu. Kanaaf hakiimonni mataa isaa banuu barbaadu. Yoo mataan isaa baname immoo noormaaliin ta'a garuu ija lamaantu bada. Innaan dhageessee namatti sin himnee waas hin jennee akkuma du'aatti fudhattee galte. Anaaf siif Waaqayyo duwwaatu beeka. Boogila bada nama jiyaasa. Kanaaf daa'imni kee kun akka daa'imaa noormaal mataa isaa ol qabatee taa'uu hin danda'u. Deemuu hin danda'u. Ka akkasumatti tafa ciiseedhaan har'a dhufe Yesuus. Ameen. Amma mataa daa'imachaa hojjeteera Waaqayyo. Hallelujah. Glory Farada. Pelo maraya diayasia. Pegoli bida mayorias. Normal. Amen. Kotu jaarsa keetu mata afaan dhageessa yoom dhufte ati? Har'aan dhufe. Amma isheen iddoo tokko teesseetu Waaqayyoon hanga tochaa jirti. Lafa isheen teessu wajjin asitti maamu amma iddoo kana. Biyyi ishee keessan maraaroodha. Maraaroodha. Yeroo hundumaa ulfooftee da'umsa irratti du'uudhaaf kaati. Amma yaaddaa jirtaati. Amma sulfana jalaa du'utti ilaalta. Hin duutu. Natsaa otoo hakiimni ittiin bahin natsaa deessee dhufti. Ameen. Qoricha sukkaaraa baattee kan jirtu. Qoricha sukkaaraa sirkara amma jechuudha. Ilaa namicha tokko. Ilaa namicha sanattu qoricha sukkaaraa baatee deema. Kottu. Sukkaara kun. Sukkaara qabdaa? Eessaa dhufte? Yaa? Natsaa. Ee wajjin dhufte amma? Mee ati manaa kee? Kottu. Jaarsi kee dhukkuba tiruu qaba. Waggaa sadii ofii keetti shakkaa jirta. Natti darbeera ala. Hin darba jedhanii Hin darba jedhanii namni sodaachisee ijoollee keetti sitti darba naan jedhanii ijoolleen kiyya immoo baay'ee miidhamtee huqqattee jirti waan ta'eef. Baay'ee qaqallatanii jiru ijoolleen kee. Ijoolleen kiyya qal'attee Eessa jiru amma? Tokkollee as jirti. Mee dhaqi fidi. Tokko jechatti. Baay'ee hubamtuudha isheen. Amma kun qorichi san danda'u isin irraa baqattan namni irraa baqate. Hundi irraa baqate ana bichaatu wajjinuu jira. Ati akkas jette yoo natti darbee isa darbu. Rabbi Yoo dhiise isa dhiisu. Ee. Sila rabbi natti fidee Ee. maalan godha jetta. Afaan isaa danda'e hin dubbatu. Dubbatu afaan Kottu. dheera. Fayyuusaa afaan isaatiin argina. Ameen jedhaa ka. Abboo ameen jedhaa yaa kaati. Edaa firri nama gataayi. Nama dhiisaa firri ijoo. Nama dhiisa jedhame. Eenyuun nama dhiisu ree? Hamma fayyaa qabdutti fira qabdaati. Tiruunsaa keessaa dhaqee maraammaramee natsaadha jedhee dhufa. Afaan isaa immoo amma hiikamee gala. Yesuus fayyisaadha. Yesuus fayyisaa. Nagaa koo tati anaaf nagaa koo biyyi laafa. Natsa ijoolleen kees abbaa manaa kees waliin sodaatina kana booda. Kattaa koo kattaa koo kattaa koo anaaf kattaa koo kattaa koo. Namni lafa mataa keetii irratti kirikiriin sirra jiru siif aradameera. Kan keeti dafqa keeti si karaa jiru siif aradameera. Batalaa namicha abbaa mana tsaree sun. Mana tsaree asirraa qabdu. Sirrii namicho. Amma ammaa akki sirra jirta. Waan gootu wallaalte. Dhugaadha. Lafa isaan dhufanis itti falman hin beektu. Hin beeku dhugaadha. Siif aradame. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Lammaffaa ishee kana. Sirrimini kan kee moo xumurameera iyyuu si dhoowwataniiru iyyuu Sirriidhaan. si ari'aniiru iyyuu Sirriidha sirriidha. eeyyee akkam fudhanne beekta. Lammaffaa mucaa dandeettii hin qabne baattee deemta miilla hin qabu karaa sagaraa taa'u hin qabu. Ayizoo kottu maal jedhee namatti daa'ima kan agarsiisaa jetta. Mukatti mukatti miillatti muka mukatti caammaa keessa muka muka sochoosuu hin dandeessu. Kana lafa ishee irraa ari'atamte qobaa jirti mucaa miilla hin qabne baatte dullaadhaan ari'u mandaraa mandaratti dabarsu. Har'a Yesuus mee hafe hurroolii baaraariyaas nanii kanaan jedhee Waaqayyo. Hinaasa'u mucaan kun sagalee hin qabu. Sirri miti. Hin jalqabaam. Midhaan nyaatee hin beeku. Waggaa dheeraa midhaan hin nyaatu. Waggaa shaniidhaa bishaan yeroo biddeen nyaachisu ol isaan. Bishaan hin laaffifta. Har'aa kaasee imma bishaan jedhaa midhaan jedhaa ittaan immoo miilla isaatiin deemee dhufa. Afurri Waaqayyoo waa tokko raajii borarraa wadhaanaan jedha. Namoonni waan hojjettan wal dhaaltan manatti galtanii teessan amma maqaa humna dhiiga oolichaatiin Baaleerraa, Wallaggaarraa, Jimmaarraa, guutummaa Itoophiyaarraa balbala sirratti baneera.